Akkam jirtu nageenyi badhaadha bakka jirtan maratti nageenyi keenya kabajaaf jaalala isin haga'u jenna YouTube Oro Smart namoonni chaanalii kanaaf haarawaa taatan amma subscribe godhaati odeeffannoowwan nuyi yeroo yeroon isin biraan geenyu odeeffannoo babbareedoo ta'an ordofa guyyaa har'aa kanammoo dhimma jecha artisti Haacaaluu Hundeessaa irratti odeeffannoowwan ba'aa jiran isiniif qabannee dhufnee jirra. Kunis erga inni du'een booda waggaa tokkoon booda odeeffannoo manni murtii baasee fi maatiinis irratti quufiinsa mana murtii akka qabuuf hin qabne akka ibsee jiruu fi manni murtii yookiin abbaan alangaa immoo ajjeeffamuu artistii Haacaaluu Hundeessaatiin qabamee kan shakkamu Xilaahee Haamiidhaan murtoo du'aadhaan kan hadabe adabuuf akka gaafatee jiruu fi maatiin immoo isa kanarraatti quufiinsa akkamii akka inni qabu laamiroot kamaal ba'uunshee maatiin akkamiin akka ilaalaa jiruu fi odeeffannoowwan kanatti daddabalan jiran isin biraan ga'uuf waan jiruu fi odeeffannoo kana madda amanamaa ta'e irraan arganneerraa madda keenyas daqiiqaa tokkoon booda isinitti odeessina. Kanaaf odeeffannoo kana jalqabaa kaastanii aga xumuraatti akka hordoftan oomaan shakkinu. Ajjechaan artisti Haacaaluu Hundeessaa raawwatachuunsaa manni murtii kan mirkaneesse Xilaahuun Yaamii du'aan akka adabamu abbaan alangaa gaafateera. Manni murtii olaanaa federaalaa Ramaddii Lidataatti dhaddachi akka fara shororkaa fi dhimmoota heera lammaffaa himatamtoota sadiin murtaa'e balleessummaa irratti murree ilaalchisee yaadni adabbii akka dhiyaatuuf ture har'atti kan beellamedha. Yaa dhaddachaa har'a irratti himatamtoonni tokkoffaa haga sadaffaatti jiran Xilaahuun Yaamii, Kabbada Gammachuu fi Abdii Alamaayyoo dhiyaataniiru. Abbaan alangaa yaada adabbii isaa barreeffamaan mana murtichaaf kan dhiyeesse yommuu ta'u, abukaatoon ittisa himatamtootaa immoo akkaataa seera adabbii akka bara 1996 bahe keewwata 82:1A'tiin adabbiin akka salphatuuf barreeffamaan gaafataniiru. Keeyyan 82:1A yakkamaan tokko mana nama kanaan dura amala gaarii qabuu fi yakkichas osoo ittiin yaadiin kan raawwate yoo ta'e adabbiin ni salphataaf kan jedhu ture. Haa ta'u malee abbaan alangaa yaadni adabbii salphisu kun himatamaa sadaffaa Abdii Alamaayyoo yoo ta'e malee himatamtoota tokkoffaa fi lammaffaa Xilaahuun Yaamiif, Kabbada Gammachuu fi akka hin qabamne mana murtichaaf gaafateera. Himatamaan tokkoffaa Xilaahuun Yaamii nama kana dura amala gaarii qabu miti kan jedhe abbaan alangaa bara 2012 keessa galmeewwan lamaan himatamee akka ture adubbataniiru. Kunis tokko han shibootiinii fi kan biroo immoo saamicha bajaajiin akka ta'e abbaan alangaa himaniiru. Kana malees himatamaan tokkoffaa Xilaahuun Yaamii meeshaa waraanaa seeraan ala qabatee iddoo seerri dhorku mana bashannanaa seenaa ture jechuun dubbatani. Kana malees ajjechaan artisti Haacaaluu Hundeessaa itti yaadee kan raawwate ta'uu isaallee ibsanii jiru. Kanaaf maatiin Haacaaluu Hundeessaa garuu callisaan isaanii baatilee sadii oliif cabsuun dhimma qorannaa yakkaa fi adeemsa mana murtii irratti yaada qaban dubbatanii jiru. Dhimmuma kanaan wal qabsiisee manni murtii yookiin abbaan alangaa Xilaahee Yaamii irratti murteen du'aa akka darbu gaafatanii jiru kan jedhudha. Akkasuma maatiin hoo dhimma kanarratti maal jedha wanta jedhu ilaalla. Baatilee sagalan darban maatiin waa dubbachuu irraa of qusatee kan ture qaamni kamuu ajjechaa isaa daldala siyaasaaf itti fayyadamu akka hin dandeenyeef jecha obboleessi quxisuun Haacaaluu Siisay Hundeessaa addatti gaafiif deebii taasisaniin ibsaniiru. Adeemsa qorannoo yakkaa fi adeemsa mana murtii amma kana tapha siyaasaaf kana maatii bareechee ni beeka jechuudhaan itti quufiinsa illee akka mana murtii irraa hin qabne dubbateera. Adeemsa mana murtii baatilee sagalii ol lakkoofsa irratti maatiin dhaddacha akka hin seenne dhorkamuu dabalate rakkooleen adda addaa isaan mudachaa akka tures dubbata. Manni murtii olaanaa federaalaa fi dhimmichi kan harkaa qabu abbaan alangaa waliigala federaalaa garuu adeemsi qorannoo yakkaas ta'e kan mana murtii bu'uura heeraatti biyyaatiin walabummaan ilaalama akka jiru himu. Artist Haacaaluu Hundeessaa waxabaa 29 bara 2020 magaalaa Finfinneetti konkolaataa isaa keessatti ajjeefame namoota 4 ajjecha isaan shakkamanii to'annoo jala oolan himannaan irratti banamee baatileen sagalii ol darbaniif dhimmi isaanii mana murtiin ilaalamaa jira jedhameera. Himatamtoota arfan keessaa himatamtuu 4ffaa kan taate laamiroot kamaal bilisaan akka gadhiifamtu manni murtii ajajjeera. Himatamaan tokkoffaan Xilaahuun Yaamii ajjechaa Haacaaluu Hundeessaan raawwachuu isaa ragaan gahan waan dhiyaateef akka ofirraa ittisu manni murtii ajajjeera. Galmee kana keessaa himatamaa 2ffaa kan ta'e Kabbadaa Gammachuu fi himatamaa 1ffaa Xilaahuun Yaamii wajjin ta'uun ajjechaa
raawwachuu isaatiin akka ofirraa ittisu jala murtiin kennamee ture jedha. Haa ta'u malee kabbadaan himatamaan tokkoffaan Xilaahun Yaamiin rukunnee yaasaamnu jedhanii gocha saamichaa raawwachuuf walii galee waliin deemuusaa mirkaneessaatu himame. Kanaaf gocha kan raawwate itti qophaa'ee waan hin taaneef dhimmi isaa seera yakka bara 1996 bahe keeyyata 540 jalatti akka laalamuu jala murtiin kennameera. Himatamaan sadaffaa Abdii Alamaayyoo ammoo kallattiin ajjechaa caalu keessa harka qabaachuu ragaan agarsiisu hin jiru jechuun yakka argee poolisiif gabaasuu dhabu wabii bahee dhimmasaa alaa akka ordofu murtaa'eera jechuudhaan ibsee mucaa obboleessi Haacaalu. Maatiin immoo maal jedhu isa kanarratti wanti jedhu amma immoo gara maatiitiin odeeffannoo jiru isin biraan geenya maarri amma xumura keenyaatti nu hordofaan affeerra keenya jaalalaati. Jalqabumarraa eegalee ajjechaan Haacaalu hundeessaa qaama sadiffaa walaba ta'een akka qoratamu maatiin fedhii qaba ture. Kan jedhu siisaa qaamni nuti qaama walabaan akkanuuf ilaalamu gaafannu hin turre karaan isaa cufaadha jedha. Haacaalu waliin mana tokko keessa jiraachaa akka ture kan himu siisaa halkan Haacaaluun ajjeefame to'annoo jala olafame mana hidhaa bulee bariitu akka gad dhiifame BBC'tti himeera. Erga gad dhiifamee boodas waan halkan seena arge qaamni isaa gaafate akka hin jirre walumaa galatti adeemsi qorannoo yakka maatii kan in hirmaachisnee fi qorannoon yakka sirnawaa ta'e geggeeffameera jedhee maatiin akka hin amannes dubbatanii jiru. Maatiin amantummaa akka hin qabne fakkeenyaa fi bilbilli isaa inni daataa guutuu ofirraa qabu kan inni Haacaaluun sirriitti namoota faana ittiin wal qunnamu fudhatanii isaan harka jira jedha siisay gaafa egzibiitira nuuf kennan qarshiin 1480 akkasumas bilbilli inni harka akka filannootti itti fayyadamu konkolaataa keessaa nuuf deebi'eera. Bilbilli isaa inni daataa guutuu ofirraa qabuu fi shuguxiin isaa nuuf hin deebine jedha. Bilbilli isaa kun fudhatamuun ergama biraa qaba jenneetu amanna jedha siisay. Maatiin artisti Haacaaluu Hundeessaa bakka inni ajjeefameera jedhameetti ajjeefamuu isaa shakkii qabaachuu kan himu siisay. Bakkuma inni itti ajjeefame jedhamu sanarrattu ajjeefamuuf dhiisuusaa shakkii akka qabu dubbate. Qorannoon geggeeffames ta'e adeemsa mana murtii amma jirurraa haqa ni arganna jennees in amannu jechuudhaan yaada isaa goolabee jira. Odeeffannoo keenya haga xumuraatti waan nu hordoftaniif guddaa isin galateeffannaa. Odeeffannoowwan akka kanaa fi kanneen biroo qabannee wanti deddeebina waan ta'eef sabiskiraayibii gochuudhaan, laayikii gochuudhaan akkasumallee sheerii gochuudhaan dhimma kana akka hordoftanii fi namoota hin hordofne birallin akka geessiftan abdii guddaa isinirraa qabna. Galatoomaa hedduu isin dinqisiifanna, isin jaallanna. Ooroo Ismaartiin sabiskiraayibii, laayikii waan gootaniif ulfaadhaa. Galatoomaa.